kabajantoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenyaa nageenyi keenya iddoo jirtan hundi isiniif haa ga'u jecha odeeffannoollee guyyaa har'aa qabannee isiniif dabarsina. Obbo Jawaar Mohaammed seeraan ala paaspoortii biyya lamaan fayyadamaa jiraachuu isaanii godina Gojjaam lixaa tarkaanfii olaantummaa seeraa fudhatamaa jira. Itoophiyaan baasii boba'aaf baastuu olaanaa ta'uun beekameera. Gara odeeffannoo keenyaa jalqabaatti gaafa ceenu Obbo Jawaar paaspoortii biyya lamaatiin seera cabsaa jiraachuun isaanii odeeffanneerra. Callisa yeroo dheeraa booddeettiin TV yaabontuu wajjin kan afgaaffii godhani Obbo Jawaar paaspoortii Ameerikaa osoo qabanuu paaspoortii Itoophiyaatiin balaliinsa xiyyaaraa gara Saawudii Arabiyaaf Keeniyaa taasisuun isaanii ibsaniiru. Kanaan dura paaspoortii Ameerikaa deebiseera jedhanii erga beeksisanii booda tibbana kana immoo deebi'ee paaspoortii Ameerikaa fudhadheera jechuun afgaaffii taasisaniin dubbataniiru. Obbo Jawaar akkana haa jedhanii malee namni lammii Ameerikaa ta'e tokko waggaa 18 ol taanaan lammummaa Ameerikaa hin barbaadu jedhee erga deebisee booda lammaffaa deebi'ee fudhachuu akka hin dandeenye heerri Ameerikaa ni ibsa. Namni waggaa 18 gadi ta'e tokko lammummaa deebisee lammaffaa irra deebi'ee argachuun seerra Ameerikaan ibsa. Heeraan akkanatti ibsamee osoo jiru Obbo Jawaar paaspoortii deebisee fudhadhe jedhanii ragaa sobaa ta'uu fi jalqabuma iyyuu paaspoortii Ameerikaa kan hin deebisne ta'uun namoonni madda odeeffannoo keenyaa sirritti saaqanii nuuf addeessaniiru. Paaspoortii Ameerikaa deebisee paaspoortii Itoophiyaa fudhadhe jedhanii beeksisuun isaanii amanamummaa uummataa argachuu yoo ta'e malee dogongora guddaa ta'uu agarsiisa. Heerri Itoophiyaa waa'ee labsii lammummaa akka ragaasiseetti keeyyate 22 lakkoofsa 78 muraa 96 fi keeyyata 23 lakkoofsa 2 muraacha akka labsii heera kanatti namni dhalataa Itoophiyaa ta'e karaa seeraatiin namni lammummaa biyya biraa argatee dhimmoota murteessaa armaan gadii akka guuteen deebisee lammummaa Itoophiyaa argachuu ni danda'a. Tokkoffaa kanaan dura dhalataa Itoophiyaa yoo ta'e, lammaffaa gara Itoophiyaa deebi'ee jireenya isaa dhaabbataa biyya keessatti yoo jiraatan, sadaffaan lammummaa biyya dura argate sana karaa seeraa waan dhiisuu yoo mirkanaa'e, afuraffaan lammummaan akka deebi'uuf yoo ejensii tajaajila hawaasummaa immigireeshinii fi baqattoota gaaffii seeraa waan dhiyaate, shanaffaan gaaffii karaa seera qabeessaa komitee dhimma lammummaa ilaallatu fudhatama yoo argate, heeronni akkanatti ragaasifamanii osoo jiran seera cabsuu Jawaarii fi sobni isaa akka urjii halkanii mul'ata. Tokkoffaa paaspoortii osoo hin deebisiin deebisee jedhee sobuu paaspoortii Itoophiyaa akkamitti akka argate nama gaafachiisa. Seerri waa'ee lammummaa ragaasifame osoo akkana jedhu Obbo Jawaar seeraan ala paaspoortii lamaan socho'aa jiraachuun isaanii seeraan ala kan ta'edha. Itoophiyaan bobaatiin gatii sharafaa biyya alaa guddaa oomishaalee itti baastu keessaa adda dureedhaan kan eeramudha. Bittaan bobaa yeroo tokko tokko ol ka'ee yeroo kaan gadi bu'us yeroo ammaa kana dura caalaa dabalaa jiraachuun isaa beekamaadha. Keessattuu yeroo ammaa kana gatiin bobaa addunyaa irratti akka malee dabaluu isaatiin biyya keenya Itoophiyaan baasiin iseen bittaa boba'aaf baasaa jirtu kan dura caalaa ta'ee argameera. Gatiin boba'aa ol ka'aa fi gadi bu'aa ta'us Itoophiyaan bara 2011 dolaara Ameerikaa biiliyoona 2.6 yoo baastu bara 2013 dolaara Ameerikaa biiliyoona 1.94 ta'uun bara 2014 kan ta'e keessaa dabaluudhaanii dolaara Ameerikaa biiliyoona 2.8 gaheera. Baasiin kun boba'aaf seenaa biyya keenya keessatti isa guddaa fi olaanaadha. Kanaan booda kan jiru garuu baay'een akka ol ka'uun tilmaamama. Itoophiyaadhaaf bara bajata 2015 boba'aan gara miileena 3.8 meetirikii toonii isee barbaachisa. Fe'iin boba'a waggaatti barbaachisu keessaa naafxaa adii meetirikii toonii 1,600 fi beenzilii meetirikii toonii 860 karaa kaampii Bahareen Vaayoliitiniin kan dhiyaatudha. Eessa kanaaf immoo Itoophiyaan baasii dolaara Ameerikaa biiliyoona 2.8 baasti. Kun bajata bara 2014 yoo wal qabatu walakkaa qofa kan ooludha. Kaampiin Bahareeniin ala kan galu immoo tajaajila bara 2015 oolu bifa calbaasiitiin kan bitamudha. Boba'aan dabalataa kana galchuuf immoo dolaariin Ameerikaa biiliyoona 2.8 gaafata. Gatiin boba'aa haala amma itti jiru kanaan itti fufnaan Itoophiyaan bara baajata 2015 dolaara Ameerikaa biiliyoona 5.6 tajaajila dhiyeessaa boba'aa ifoomaniiru.
tarkaanfi olaantummaa seeraa fudhatamaa jiruun godina olaantummaa seeraa fudhatamaa jiruun godina Gojjaam lixatti shakkamtoonni 595 to'annaa jala ooluun isaanii bulchiinsi godinichaa ibseera. Tarkaanfi olaantummaa seeraa fudhatamaa jiruun godina Gojjaam lixaa shakkamtoonni 595 to'annaa jala ooluun isaanii bulchiinsi godinichaa ibseera. Bulchaan bulchiinsa godina Gojjaam lixaa obbo Malkaamuu Tashooman ibsa laatanii jeequmsaa fi walitti bu'iinsa karaa adda addaatiin raawwachaa turuu isaanii yaadachiisaniiru. Saamicha, ajjecha, dhukaasa seeraan alaa, kontiroobaandii fi yakkoota adda addaa nageenya uummata keenya irratti dhiibbaa fidaa jiraachuun tarkaanfii olaantummaa seeraa fudhachuun ibsaniiru. Tokkummaa biyyaa eeguu fi nageenya uummata keenyaa tiksuuf godaanicha keessatti tarkaanfii olaantummaa kabachiisuun fudhatamaa jiru obbo Malkaamuun ibsaniiru. Duula tarkaanfii olaantummaa seeraa fudhatamaa jiruun shakkamtoonni yakka garaa garaatiin shakkamani hundu garaagarummaa tokko malee seera jala olchinee oorannaa irratti gaggeessaa jiraachuun isaanii bulchaan godina Gojjaam lixaa beeksisaniiru. Gaaffii misoomaa uummata keenyaas yeroo gabaabaatti akka deebisuuf duulli tarkaanfii olaantummaa seeraa yeroo gabaabaatti xumurame caalaatti hojii misoomaa irratti akka xiyyeeffannu deeggarsi uummata keenyaa olaanaa ta'uun bulchaan bulchiinsa godina Gojjaam lixaa beeksisan. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii chaanaalii keenyaa oduu guyyaa har'aa kana fakkaata. Qophii biraatiin amma walitti deebinutti chaanaalii keenyaa laayik, sheer, sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Turtii gaarii!